Ta'e qulqullaa'ee ta'a. Nagaarraan isin eegeen isiniin jedha. Aamin, aamin, aamin. Jirtaa aslii keenya baga nagaa taate baga har'a geette. Jira, alhamdulillah. Guys, an dadhabe lakkoofsa barreessaan dhawaa jara kana teettanii cufadhee deema. Booda walitti deemna guyyaa bira. Aslii kiyya ani du'aa ishii godha. Godhi ka. Wallaahi jajjabinni haa jalli ol haa taatu haadha teetullee rabbiin haa fayyisu. Aamin, aamin, aamin. Aamin wallaahi. Wallaahi rabbi haa fayyisu inni dandeettii qaba wanni hunduu fitnaaf yommuu ta'u wallaahi rabbi haa fayyisu. Aamin. Aamin yaa rabbi yaa rabbi. Wallaahi rabbi irraa haa dhiqu rabbiin ammootu akka duraatitti isaan haa deebisu. Aamin. Indagana ammoo si rabbiin wallaahi bakka jirtutti diina gara garaa indagana ammoo deebi'iiti jinni siirii waan akka budaa rabbiin sirra haa qabu lafeetti yaa'umuu sin argine. Dhuka. Antee jaarsa guyyaa keessa dulloome fakkaata uumamaan osoo hin taane. Wallaahi dhuka kiyya dhuka. Jaarsa guyyaa Du'aa itti fufe. Wallaahi dhuka kiyya hoomuu sin dhibu. Indagana zoroo tamallisoo wallaahi haajante ol haa taatu rabbiin kool ofii jalatti si haa tiifatu. Aamin, aamin, aamin. Wallaahi ammoo haadha tantee tana ammootu si fayyisee sillee rabbiin si haa gammachiisu. Aamin. Wallaahi biyya teenya tana ammoo biyya quufaa, biyya salaamaa, biyya wallaahi biyyi hundi irratti walii galtee waliin irratti jiraattee sabaaf saba lamii maal maal jedhan sila kana hin beeknu warra katamaatu beeka. Wallaahi akkasitti nagaa nu haa godhu. Aamin. Aamin. Wallaahi aslii kiyya ammootu si walitti si haa qabamtu. Aamin. Wanni ati yaadde hundi walitti si haa qabamtu haa jantamte hundi walitti si haa qabamtu. Aamin. Ah, walitti si haa qabamtu lafa eenyuun abdaan kun ammootu ila arrab jala na deemaa jira gurbaan. Arrab jala na deemaa jira. Abbaan Zuleekaatti mil'atanii miit godhadhu abdii hasaasa. Wallaahi wallaahi lafee kiyya. Abbaan Zuleekaa haadha manaa qabdanii isinitti fuudhu. Wallaahi lafee kiyya ani dabalatuma barbaada silaa namitti waa takka wallaahi zula kamatiyya walitti nu hidhe malee ta hormata hin qabne. Hormata hin Zuleekaa qabdu waliin jaarsa. isin hidhe. Wallaahi hormata hin qabdu. Zuleekaa waliin walitti hidhuu malee addaan hiikuun beektu ree. Wallaahi zula kamatiyya walitti nu hidhee fi malee sila kazaraa kiyya takka itti qiintee mana asii ari'a. Wallaahi zula kamatiyya walitti nu hidhee ilmamaa walitti nama hidhaa sila. Nima beektaa. Namaa ariitanii fedhii namaan guutuu. Wallaahi namitti ammoo deebi'iti aslii kiyya hin beektaa dhiiguma kiyya xuuxxiteettetuma ana shamatee ittiin gala. Waan akka bishaan gara hin galchitu. Dhiiguma maal dhiiga dhiiga keessan tuttu gosa. Wallaahi maal ganzabni ani ittiin kunoo ittiin shamatu dhiigumaa mira lafee kiyya namni dhiigumaa nyaataa jira amma dhiiguma nyaataa namni. Namni zamana kana dhiiguma dhiiga dhiiga. Halkan halkan moo guyyaa guyyaa sirraa tuutte dhiiga. Mee arrab jala na deemin arrab jala na deemin lafee kiyya aslii natti haa dubbatu daa'imman ammoo ijoolleen ammaa nama si'atti. Baga nagaan jiru. Aslii lafee kiyya ani si komadhe Yaasin waalaikum salaam. maal si komadhe beektaa? Wallaahi gaafa meeqa dhufeetini dhuka kiyya dhuka kiyya dhuka kiyya dugunguruu duyda kiyyaa sin jedhe gaafa tokko fa'a hoo yaadatte. Wallaahi na galchuu didde. Na galchuu didde. Alhamdulillahi wallaahi gamana kan kee kana seeneetti si hojii haasa'e daqiiqaa 30 rabbii keetti galata galche. Alhamdulillah. Alhamdulillah wallaahi. Akkanaati dhuka dhuka wallaahi ammootu rabbiin rakkoo kan kee hunda sirra haa furu. Aamin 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 aamin. Wallaahi rabbiin ammoo gufuu gara garaa musiibaa rabbiin sirra haa qabu dhuka kiyya. Aamin abbaa Zuleekaa. Wallaahi ammootu deebi'iiti wanni hundu fitnamaa fi rabbii waa hundaa fitnamaa fi alhamdulillah ittuma jedhatti lafeetiyya. Barana akka barana akkamii manaa nyaatamoo shimattatan waa ilmattanii loon akkamii isini? Wallaahi homaa hin jennu marqa nyaanna ammootu dhadhaa nyaanna hin beekamaa. Wallaahi ammootu deebi'eetiniinoo namni waan bishaani jedhe aannan itti kennina akka jarattiin sobduu sanii miti jarattiin bar bishaani jetti. Nu jalaa barattee nu jalaa barattee wallaahi buculuqattee buculuqattee wanta jedhaa ichi jecha jecha. Buculuqattee. Amma muculuqanne beektee muculuqanne. Homaa hin jennu aslii kiyya aslii kiyya ammootu wallaahi rabbiin ammootu wallaahi rabbiin barakaa si keessa haa kaayu rabbiin ikhlaasa si haa kennu lafee kiyya. Aamin aamin aamin. Wallaahi ammootu rabbiin ammootu ilma kan ilma tante intala tante arge mucatte mucattiin ta ajaa'ibaate. Seenaa moo? Ee wallaahi seenaa arge mucattii ammoo wallaahi rabbiin akkasumatti doktora isii haa godhu wallaahi. Isinii kennuu soddaa taana jaartii lammataa godhattani. Yaa Harka isin haa qabdu buna isinii haa dhaabdu isinii kennuu. Wallaahi osoo naa kennite ima das na jedha. Kiyyaa miti ka Abdul Afuufii tokkooti manatti gatee biraa deeme gurbaan. Maa Zuleekaa malee hin qabu jettani Abdul Afuufaa ka'ee nuti. Abdul Afuuf kana miti maayiti ka kana miti maayiti. Sadaffaaf taatanii. Maal jettan? Sadaffaa fuudhuu qalbiin isin yaaddi. Wallaahi sadaffaa miti shanaffallee hin fuuna maali hojjette aslii kiyya. Wallaahi dhuka dhuka ila birriin tiyya bakka bara jirti. Kottu naggaade. Kun naggaadee beerati. Jarjari jechuun jaarsa abaarama. Akka shanii illee deema jedhami. Akka shanii fuudha jira kun. Kun jaarsa abaarama. Assalaamu alaikum Guyyaa keessa warahmatullahi. jaarsa siin jedhe barani. Waalaikum salaam warahmatullahi. Jaarsa Abdi guyyaa akka keessa waalaikum osoo salaam. dhugaa. Nagaa doktor bakka jiraatan. Muniira edana dawwalaa turte soorii beekamaa jiru akkasii godhuu dide bilbila natti mul'isa jedhe. Nagwaan. Muniiraatti ammoo soorii baay'ee galatoomee dhagite hedduu natti dawwalaa turte. Beekamaan akka silkii narra hin seenne akka silkii godhuu dide beektaa nama akka keetti gaggaarii kanneen silkii irraa kaasuu hin sodaadha. Narra hin seenne akka silkii. Asli, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Dhiifama ishee dhukkubsite argaa ture beekamaan akka silkii hin seenne Hin dhagayamu. Hin dhagayamu. Okay, asli keenya akkami ummaan ta'e hoyyooyte? Wallah akka duraati amma xiqqasho homaan jettu wayyoo uf barte amma uf beeyte. Networkiin kiyya hin dhagayamu? Hin dhaga'ama hin dhageenyaati yoo dhaga'uu dhabde malee. Kuteef. Wallahi asli keenya rabbi haa fayyisu. Wallahi tiyyalleen akkasuma dhukkubsachuu jirti. Wallahi daga ani nin dhagee alaqe gastii guunnee eda ummaa tiyyaa bitee illee du'aa godhaa bullee wallahi asli keenya. Baay'ee takka du'aan taabbaa boodaa gaariidha beektaa? Hedduu du'aa godhaa fi oolle wallahi kalee guyyaa jimmataa. Rabbi fayyisee nu haa gammachiisu wallah. Ee wallahi insha Allah ni fayyiti. Ni fayyiti rabbi siif haa fayyisu. Waan takka beekuu qabda aslii kiyya aslii kiyya waan takka beekuu qabda amma ummaan tiyya hospitaala jirti baatii takka guutuu hin nyaattu hin dhuytu wallahi mana hafamaa jirti jiroo. Ni dhukkubsatti rabbi haa fayyisu haatiin qaaliidha. Dhugaa rabbi wallahi haatii beektaa hedduu bakkatti nama dhaabbattu hin beekanii. Ni isin bitamtu laman argamtu garuu ammoo waan takka beekuu qabna beektaa. Namni ilmoon waan ilmoo dhaltuuf haati ilmoon akka haakkamattee dhukkubsattuus wal'aannattee dadhabamtuus awwaallattu gartee saniifi ilmo haati takka ilmoo dhalti. Yoo gartee Rabbiin haadha ifii duraa dhabuun gaarii miti, guyyaan namatti dukkanaawaa. Rabbi nuuf haa fayyisu. Yoo tasaanii geesse ammoo deebisuu kan dandeenyu qofa qalbii teetitti himi. Aslii keenya takkittuma tanaan si dhaama. Beektaa? Wallah tole. Rabbi haa fayyisu. Kanaafuu Rabbi nuuf haa fayyisu, Rabbi nutti hin dukkaneessini. Ammoo inni fayyitii qofa jala murtee teessee booda waan takka qalbiin akkas hin tuqamne, tiyyaas teetis Rabbi nu haa fayyisu. Namni yoo laal ilmoo namni tokko namni hanga haadhaa fi abbaan awwaalatanitti jetti Oromoon qoflanii qoflan guutanii jaan. Rabbummaan gartee nu haa fayyisu. Ammoo yoo ta'e Rabbii dhuftes oolchuu hin dandeenyu, takkittuma tanaan siif himaa. Akkana dubbatu. Akkanaa Rabbi nuuf haa fayyisu aslii keenya wallaahi. Salaata keessattis du'aa goonaa fi waa takka hin taane inshaallah. Osoo nuti dheebuu isaanii qabnu waa takka hin taane. Inshaallah. Gaashaaf dubbadhu. Xayi miseenjera. Okay, gatiin bu'anii miseenjera kiyya guu miseenjera kiyya na jalaa kaasiree hoggaan sitti wali uummateetiin si gaafadha aslii. Ayyee, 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 tole. Yalla azaani nu biraa nageenyaa jiraadha. Ayyee, tole. Asli, bakka sitti haa tolu inshallah. Booda booda naa bilbila bilbila wala garraa booda keessaa wala garraa inshallah. Ayyee. Ala jirta asira guyyaadha isin bira. Nu bira lafti ganama ganamaa mi'am. Amma bariite. Haa, tabariite. Amma nu bira akka biyya keenya sa'a 9 fi sa'a 3 ganama keessa walakkaa. Okay. Wallahi Rabbi khayri haa godhu inshallah. Hayyee, bakka wal agarra. Ayyee, naa bilbilishi. Ayyee. Bakka isinitti haa tolu, nagaan oola. Waddaachawallo. Warri carraan argatanii illee hundi keessanuu guyyaa gaarii qabaadha. Yeroo biraa wal agarra. Rabbiin hunduma keessan maadarii tiyyarraa kaasee hunduma maadarii dhukkubsattu addunyaa kana jirtu Rabbi haa fayyisu. Yaa nagar maxaafi qabna. Rabbi haa fayyisu. Bakka guyyaa gaarii qabaadha. Baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. Yeroo biraa wal agarra kaayoo akka duraanii dhufnee ganama galgala wal arguu baannallee wal agarra. Rabbi bal'oo irratti wal nu haa agarsiisu ishee. ቻው በቃ በጣም ነው የሚወዳችሁት። Baay'ee isin jaaladha. Yeroo gaarii qabaadha. Nagaan tura. Bye bye.